Oromoota tangootota dura tannaaf jettee dhumte lubbuu hayyuu maraa har'allee ni jirti eeysaan bira dabra dhaqeetiin ziyaaraa galmaan itti jaaraa galmettiin jijjiiraaniin kadhaaf araara waggaa hedduu turretiin nu darraa hayyoota franqalloo tan qalamte nurraa ilmaan ayyoo kuullee jaarsoo fi obarraa seenaan hin dagatu har'allee ni jira qorachiisi qorre hayyuu galmeesseera calanqo durumaa qeeransatu jira inni sodaan beeyne leenci onnee dhiira qeeransi falmatee fonqocha gidira lola murti guutoo hadhaawaa hundarraa gaafa lubbuun gootaa caltaate walirra osoo lubbuun jirru ilmaan gabroomuurra duunee haadha babnu addunyaa tanarra tahuudhanuuf wayyaa allaattiidhaaf soora jechuudhaan gootonni waan nama mararaa mancaa qaratanii bayanii geeyraraa harqoota gabrummaa dhiigan kasanurra kakka elemoo qilxuu leenci yaa'ee gaaraa kuun du'u kuun hafee falmatee ofirra diina taankii lolu itti cufee karaa nama haqaaf lolu rabbituu gargaara tanaaf leenci oromoo sodaan beeyne dura leenci caalu kakka haaji jaarraa isaatu lolchiise qabsoo bara dheeraa jaarraa abbaa gadaa abbaan goota maraa gootummaa isaa himuun na dadhabe garaan kakka bakar waaree leenca meeqaa jira dhiira osoo loluu miila muraniirraa quban qabu inni diinuma ciccira guyyaa lola oolee bookkisee geeyraraa galgaluma galee yoo bu'u fardarra tasuma agartee boochaati warra natun beeyni malee seenaa hedduu jira ilmi abbaa beekuun dirqamaree dura tanaafuu gaafadhu baradhu hayyuurra shebakrii saaphaloo maal hajuu tantee wayna dhibde dubbiin gaara natti taate beekumsatti dhabee sammuun na wereerte waan hin taane qabdu himuun natti ulfaate beekumsa olaanaa rabbiin sitti guute daraarsee bal'isee sabaaf kenna jettee gaaf qubee oromoo moggaasuuf ol kaate meeqaatamsi goote diinni si marsite biyyateerraa baatee kooluu ormaa seentee kaayyoon saba keetii daran si dirqitee roorroo humnaa olii fuuldura dhaabbattee nu bilisoomsuudhaaf teetii dararamtee osoo mi'aa jiruu hin argin jiraatte hayyichi oromoo lubbuu wareegamte maal taha deebitee osoo har'a taate qubeen afaan keetii si yaaddeeysaa turte har'a soowatti gartee dhiigaan nu makamtee nu keeysa deddeemti fooniif lafee taate iftee hamullattu siidaan tee dhaabbattee sin dagattu yoomuu sabboontonni ilmaante tan jannataa caayaa haatee isu lubbuunte waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh mee ka'ii na kaasii naa dubbisi arsii sikkoo mandoo je'ii utaa waayyuu aansi kaakkaa fi cilaaloon keeysa na deebisi lafa seenaa qabdu aanoleen nageessi biyya kora sabaa hayyuu beeku jaarsii biyya wayduu loonii kan gootaa geerarsi dhiira arguun fedhaa aanoleen nageessi lubbuu kaasaa dhiigaan gumaa baasaa ka hundeen dureeysaa yoo bahu loon faarsaa geyraree weeddisee yoo fedha dhiichisaa leenci abbaa fardaa falmatee gabroomsa diina nurraa qabe yaadadhu kaleessa gaafa aanolerraa harkaa farma muraa kan hadholii teenyaa diinni qalee cora badii takkaan malee hidhaatti nu guuraa meeqaatam nu godhan roorroo fi gidira keenyummaan barsiisee jarrin beeytu karaa harki harka nyaatee diinaan tahee fira kan akka goobanaa ture nu gurgura tokko tahaa malee dhiisaa karaa manni abbaan gube iyyan qabuu dura gofaa je'e je'an abbaatu uf mara akkan taane taatee dhumnaan lubbuun dhiiraa leenci arsii jiru sodaan beeku dura gaachanaaf eboo qabatee geeyraraa morma diinaa ciree ciciibsee walirra akkanatti baase gumaa aanolerra goota meeqaa dhumee meeqaan lafee cabee leenjisoo diigaa faa leenci lubbuu dhabe tooftaa lola isaa diinatu dadhabee diinni harka muraa jechuudhaan lallabee harkasaa kan bitaa baasee jala qabee narraa muraa je'ee diina garaa gube harka mirgaa baasii amma si ciccirraa jennaan warri diinaa jabaatanii gara lameenuu kiyyumaamee kanuma muraa je'e leenjisollee sodaan beeku dhiira osoo hin durfamin dursee godhe daaraa waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh diidaa shanaanii eleellee dhungataa raammisii gowgowii qajeelee leenci arsii jiru miila fardaan dulee cunqursaa lagaa caccabsee haleele baale haadha gootaa burqaa oromootaa biyya odaa roobaa gaaddisa hayyoota biyya waaqoo guutuu tan diinni sodaataa biyya maamad gadaa abbaa qabsaayota kan diina sodaattee hin baadhanne harqootaa baale dhiira jira hoottu ni daawwatta maamad gadaa qaalluu abbaan qabsaayota salphinaan gaggeeysee barxaaliyaanota silaa duutiin ooltu maal godhan dhaloota goonni garuu du'us seenatu yaadata gooticha oromoo maamad gadaa qaalluu hangafticha qabsoo eenyu kan wallaalu dhiira caalu ka qeerransaan lolu goota akka leencaa baddaa keeysa oolu naftanyoonni dhuftee barbaannaan nu dhaalu kun hin ta'u je'ee maamad gadaa qaalluu diinota cicciree dhorke nurra bulu abbaan qabsaa'ota kan gootota baalee raayituu galbiitii dhaloonni isaallee gootichi hangafaa kan qabsoo eegale daddacha bal'aarraa harannaatti galee leenci onnee dhiiraa kateeysoon aanolee rabbii isaa kadhatee hormaaf buna qalee diina daraa godhe sodaa takkaan malee
dubri akka dhiiraa tan jirtu ammallee aashaa Mahammad Gadaa tan qeerransi dhalee gaafa abbaan isii lolu tarree galee namni akka dhiiraa baddaa keessa oolee diddaa gabrummaatiif falmatee fincile aashaa Mahammad Gadaa haala qabsoo baalee morma nafxanyichaa tan murte mogolee gaafa angeettuudhaa iddoon isaa aanolee har'allee